Ashamaa isin hundi keessanii warri wal'aansoon yoo nageessanii beektu isin hundi keessanii isin keessa jirti diinni keessanii fakkii goobanaa bitamtuu horii gurgurtuu sabaa hiddaan buqqisaa qomoo kootii miidhamu akkamiinan callisaa furmaata haa barbaannu qomoo maali mallisaa biyyuma keenya irratti alagaatu nu diigaa hirqiffannee kan boonyu imimmaan miti dhiigaa ibiddi isinitti qabate anaanis na guggubaa dhukkubni keessan bara anaanis na dhukkubaa anaa nyaatu yaa tiruu anaa nyaatu yaa firaa anaa nyaatuun nama nyaatu kasiniif na hunjiru morma keenya qalanii akka hoolaaf re'eetti reenfa keenya gubanii kunoo akka qoraaniitti kanaaf maal jetta qeerroo kanaaf maal jetta qarree dukkanni barii diddee lammii kee diinni fixxee rakkanneetis nuuf gamee jiruun nurkaa wal dhahee yaa waaqa si kadhannee nuuf dirmadhu atilleen kan namaa qaata dhiisnee kan kee qofa abdannee jiruunis mankaraarree rakkoof dhiphu argine dhamaatiin nutti baasee homtuu furmaata dhabne keenya kun maali laata aayii sammuuna nyaata qallaba hin jiraaniif kan tafkiidhaa taane hanga yoom jiraanna namaa gadi taane wayyoo yaa harmeetoo imimmaan kee argiina anoo obsa dhabe ejimimmaan qooree didee dhiiga cobse himboo hin haadhatu nutu dhufaa jira dhiigarra tarkaanfannee nutu baasa gumaa egaa dhiigni xuruureen dhiisnee taasiyaan nurraan galle daasiin nurraan diigganne erga gootni wareegame aayyoon sabbatan ganne alaaf manaa gubannee qabeenyi takka nafne kanan garaadhaa qabaa nyaadhee natti hin qabanne andiinaaf hin sagadu maraadhee wayyaan ganne bara barii diddee dukkanni hammaate lammiitu rakkatee gidiraat hammaate ay taatee bara kanaa waan oromoon ta'e sabboonummaan kunoo yakka ta'e abaarsa qabnaa laatamuu maaliif kana ta'e nan gammadiyyaa gadhee anoo booha dhiise gocha kee miilanaa garaana jabeesse gootota keenya dhabnee mar'imaan nu gubate eelaa keenyas dhoksinee sukkummannus obsine